Asyam harka fune kamultan kabajam tota da tota kenyu duiro kanaf jinne ulti kende fane kabadde dea denjira odolin alam gamma cutin fana toa. Wajirri parti barat ina nanno harari hayu tad abile barno to ulanu nani cake sate argaman walin mari gage sete kanjuro. Walta jicara tiga rin shor ke sati pelef wami chana genya motum mantas famif chana tiri suran hero sada faf warana biye tira tilap se bar bade sun bar bach sa ta uti mami. Kabas nikan wajirat imoto komunikasi imoto mana nanno harari ti dine mamar tu diesa. Wajri parti badainan nukhrari hayo tada bile berno tolau na necha ke seti argamani wali mariga gese jram. Walta je cara tikhan argamani tika fatama wajra parti badainan necha bo Abdul Jabbar Mahmud akka jani ti garen shorar ke sati PLF. Wa michana ge nyero dadda ti motum man tas fa michana ti di sudani yero sada faf warana biye ti rati lab suada chisani. Warana gare chino rati bane khanas yero tumurati furmata tumurati guru kam na jan. Umani ra yati sabiya khabaja biya filam mileti fkap sa adru te garun dirkama biyum ma bo akka kabus erani rum. Hayo nida bile برنوتو لانوتیس ورانه خون درکا می خانه تیگل تو خبر دنی کرا کروم مال چه سیاسا خمین لاتی یرو خمی یو چالا بالا یرو اما بیه مدتی اکا کلن نف موتوم ما چنا دابت چوفی را یه چاف دی گرسا کچ امسان وامی چا دیسانی روم را کولی بیه تی را تی رو اما خانه مرلتن که سما تو دل دل تو تا آشا تر دی نگ دی و مران کالین سی جرینیا که هم مال تایسانی فی کامول را کوبل چین سگاری و من ساتلون نگه نیا خیسو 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 گچ چو اکا کابنو دوبتانی روم فین تالین یوم ما فی لال چا گرا کروم ما را تی کاب سان تو کوم ما فی نگه biye teisu kam nasjan itika fatama tiana wajra parti brai na ne chabo abdul hakim umar gama isani tin hondu walin taun to kumma na genya biye tetif war diada bachu kam na jani tran kara fula duratis wanto ta etiopia balaf sat lan kam yu to kumma fi wal gargaru ne ratti kapsaun barbai sare chundu bataniru irmato ne walta jecha tis garen shorar ke sati pelle fi gocha su kan ne sala milena ka ratti ra wacha jru balale fatani ummata fi biye ti bararo ratti khanar gamra ya tisabiya malakan de karu darbe khamma ware gamalobote ada bachuf kopi to amerikane saniru uranichi adda warana demokofonso hintane dame gara gara khan kabo to ibsani adda unda tirirun de garse barbaj sa gochun etiopia na kenje vatufni o janna jani jiran biro miso madan difi gejibana no harari bala trafika rsu fawas ni fi qodof dattor ni biro walin hojjechu ka qaban beksise wajirichi karale bala trafika rsu dan dan ratti qamad immi ilal walin mari atejira mari kan ratti tanan hoggana biro miso madan difi gejibana no harari kan tano bo abdi mahammad lima ya kajenti bala trafika bi yekenye ke satte rakko gudda wantef lubbu na mota bararu hojjechu barbaaj sa taw himani nan no harari ti bala trafika mudatani safi sadan ge famel konkola chisun dugani konkola cisun bilbilan hasa osojrani konkolata ofu qoricha adda darga fayyadamani boda konkolata ofu daiman umri nisani hingenyen konkolata cisun sawota bala trafika biro tawtu qondal techikani mani itidabaluni slakosi konkolato ta magala larke sajrani karaka qabu ma walin walin simnen daldal diseran ala dan dirajiru bala trafika dabalata tif namasatilu timami itigafataman kutato anno trafika commissioni policy nanu harari kantan commander ramzi sultana kajraniti inspector ta nage nya dande trafika biro miso mafi tanzi tv trafika gidduti kindo min niciman wan hinjiref rakole adda adda mulacha jirachu sani himani rochuran mamar tofik to kindese biro miso ma dande fi gejibana no harari dipina dande trafika magala timuda tefuruf taksi magala sarator ramadi dokenu fojjecha jirachu sa bekseti kanjuro sarator ramadi dokenu rakko dipina dande trafika furu qofo oso hintane dabare egechu kana bisufi qaqabin za tajajila gejibas kan mirkane su taw saati mame nasim mamman nurtuk indese abdusman agefanne devina biro ngejiba fi miso badan dinan harari dipina trafika magala chati mudate furu dafis tafki magala tif tapella ken nurafis jecha jirachu be sedi jiram biro ngejiba fi miso badan dinan harari tafki dafi dipina trafika magala cha akka fo yofis akasumat le bakke wandan din ngejiba herra madamne toko toko tisamo gati male khafalti tasfamu hambi sudafi gejimni akka fo yofis ho jecha jirachu be sedi jiram etiana tikabatama biro ngejiba fi miso badan dinan harari obo abdi muhammad maisa sabab dipin dan dile magali chatinis konkolatoni mira sadi dabare dabare dan sakko hojjetan tasfamu dafi khaneru su dafi sakki magala tim stapella kan number ba chatau ya dichsani jiran nam ni sazani kutta tapel zat program un sanagra kha
Saganta ramaddi iddo baba konkolatota irratti hojjechu jalqabne tijirram. Saganta kana hojirra olchun dirqamadam. Rakko baba wajjin walqabatam. Amma rakkoon biraa jiru rakko baajataatiin. Baajanni ramadame waan hin jirreef mana qopheessaa magaalaa Harar waliin haasa'aa tijirram. Manni qopheessaa magaalaa Harar geessu hawaasaaf erga raabsamee booda ramaddiin sarare iddo hojii ni kennama jedhamee jira. Akka obbo Abdiin jaanittis taappellaa raabsuun faayidaa hedduu akka qabuu fi kanneen akka homii gibira konkolaachiftoota lakkoofsa taarifaa magaalatti dhiphisuudhaa fi hojii badii irraas akka fagaatan gochuudhaafis ni fayyadaaf jedhaniitu jiran. Keessi mirrii zakaana isaa dadeemamzaanii kutaa itti farada keessi qixxeessuun zisatee daandii beekamu. Yeroo sagantichi hojiirra ooluun wanti hundi akkaataa daandii itti kennameen deemaam. Sagantaa ramaddii kanaan ala kan deemu tarkaanfituu irratti fudhatamaam. Sagantaan kun amma waan hin jirreef rakkoo adda addaa mul'achaati jiraam. Namoota sadarkaa barbaadamuun dhaqqabamaa hin ta'u. Sagantichi yoo hojiirra hin oollee fakkeenyaaf kan qalaadaan baaf qofaaf yoo hojjetee rakkoo jiru ni furamaam. Kanaafis haala mijjeessaati jiraam. Sagantaan kun yoo hojiirra oolee haroomsi. Boobaa hojiirra oolaam. Sagantaa kana eegaluudhaaf qophiin xumurameeti jiraam. Konkolaachiftoonni seera kabajuudhaafi socho'uu kan qabaniifi garuu ammoo mirga taarifaatiif fayyadamus kabajuu akka qabanis obbo Abdiin dhaamaniitu jiran. Oduun keenya akkuma tuffeetti jiraamu gama oduu maddeen biyyoolessaa irraa qindeeffanne tommoon achiisin dabarsu bara haaraa eegalletti qamadii gabaa alaatti dhiyeessuuf galma qabanneetti dhiyaanirra jedhan muummeen ministeeraa Federaalii Dr. Abiy Ahmed. Oduu biraatiin immoo shoor keessaan wayyaaniin mana kuusaa sagantaa nyaata addunyaa magaalaa Maqaleetti boba'aa saamuun isaa hojii dhaabbatichaa akka rakkisu daayireektarri olaanaan dhaabbatichaa Deevis Beesliin himanitti kan jirani. Oduu maddeen garaagaraa irraa qindeeffanneef Misakkiraa Lamaayyoo. Bara haratti galma qamadii gabaalaatii erguuf qabannee mirkeessutti dhiyaanneerraa jiran muummeen ministeeraa Federaalii Dr. Abiy Ahmed. Bara haaraa kanatti qamadii gabaalaatii erguuf qabannee mirkeessutti dhiyeenyarra jirra kan isaan jedhan. Jeelli ministeera muummee Federaalii Dr. Abiy Ahmediin durfamu godina Shawaa Bahaa aanaa dugdaa Booratti qamadii kilaastaraa misoomee daawwatee jira. Daawwannaa kana ilaalchisuun ergaa karaa miidiyaa hawaasummaa isaaniin dabarsaniin bara haaratti galma qamadii gabaalaatii erguuf qabannee mirkeessutti dhiyaannee jirra jiranii jiru. Harraa ganama naannoo Oromiyaa aanaalee dugdaa fi booratti oomisha qamadii kilaastaraan oomishamee abdii namatti horu daawwanneerras jiranii jiru. Shawaa Bahaa qofatti oomisha kuntaala miliyoona 7 walitti qabuuf karoorfameera kan jiran Dr. Abiy qonna ammayyeessuun milkaa'ina caalu argamsiisa jiranii jiru. Saamichi boba'aa garee shoor keessaa buutu raawwate hojii deeggarsaa namoomaa danquu daayireektarri olaanaa sagantaa nyaataa addunyaa David Beesliin ibsan. David Beesliin walga'ii mana maree nageenyaa irratti saamicha garee shoor keessaa buutu raawwate hojii deeggarsaa namoomaa dhaabbatichi naannoo Tigraay keessatti hojjetu danquu ibsuu isaanii dhaabbata mootummoota gamtoomanitti ergamaan dhaabbii Itoophiyaa Ambaasaaddar Taayyee Asqasillaaseen gama tuwiitara isaanii ibsanii jiru. Hojiin deeggarsaa namoomaa dhaabbatichi kaba biyyattiitti hojjetuuf deeggarsaa boba'aa ni barbaanna jechuun beeksisanii jiru. Garee shoor keessaa baatii adoolessaa darbee mooraa sagantaa nyaata addunyaa Maqaleetti ergamu keessa boba'aa liitira 1500 fi 1700 saamuun isaa kan ijaaratamudha. Kan hordofee dhaabbatichi lammiileef deeggarsa barbaadaniif deeggarsa namaa dhaqqabsiisuuf rakkachuu isaa irra deebiraan ibsaa tureera. Dhibee daranyoo sombaa dawaan wal bareechisuuf hojiileen hojjetaman bu'aa qabeessaa jedhamee jira. Ministeerri fayyaatti daayireektireetiin dhibee ittisuu raawwii sagantaa dhibee daranyoo sombaa fi juuzaam qorateera. Ministeera fayyaatti itti gaafatamaan damee sagantaa dhibee daranyoo sombaa fi juuzaam obbo Fiqaaduu Yaadataa ministeera fayyaa dhibee ittisuu irratti xiyyeeffannoon hojjechuu isaanii fi hirmaannaa hawaasaa guddisuun gama dhibee daranyoo sombaa dawaan wal bareechisuun bu'aa argame jajjabeessaa ta'uu simanii jiru. Itoophiyaan tarree biyyoota tatamsa'ina dhibee sadarkaa olaanaa keessatti
argaman soddoma keessa bahushee simameera. Ministeera fayyaatti daayireektoriitiin dhibee ittisuu fi to'annoo aadde Hiyoos Salamoon gama isaaniitiin dhibeen TB dawaan wal baree qorachuu fi dhaabbileen tajaajila yaalaa kennan babal'achuun qajeelfamoota haaraa hojiirra oolchuun tajaajilicha dhaqqaba akka ta'u taasisuun hojii dhibee TB ittisuu fi to'achuuf hojjetamuunsaa bu'aa argameera jiran. Qorannoo raawwii kanarratti hooggantoonni fi bakka buutonni biiroo fayyaa naannolee qindeessitoonni dhibee TB juuzam dhaabbileen deeggartoota akkasumas waldaaleen ogummaa hirmaatanii jiru. Jilli mootummaa Maalaawiin hojiilee hirmaannaa diyaaspooraa irratti tajaajila diyaaspooraa Itoophiyaa waliin muuxannoo wal jijjiiree jira. Miseensonni jilaa mootummaa Maalaawii tajaajila diyaaspooraa Itoophiyaa irratti argamuudhaan hojiilee hirmaannaa diyaaspooraa irratti muuxannoo kan isaan wal jijjiiran. Waltajjii muuxannoo wal jijjiiran kanarratti haala kan mijeesse imbaasii Maalaawii Itoophiyaatti yoo ta'u, miseensonni ministeera dhimma alaa, ministeera maallaqaa fi baankii biyyaalessaa Maalaawii bakka bu'aan waltajjii kanarratti hirmaatanii jiru. Waltajjii irratti waggoota afran darban keessattuu hirmaannaa diyaaspooraa guddisuuf Itoophiyaan tarkaanfii fudhataa jirtu ilaalchisee sarani dhiyaatee irratti mari'atamee jira. Keessummoota kana kan simatanii daayireektara olaanaa tajaajila diyaaspooraa Itoophiyaa Dr. Mohaammad Idrisii miseensonni jiila kanaa hirmaannaa diyaaspooraa Itoophiyaa irraa barachuu fi muuxannoo isaanii qooduu dhufuu isaaniif galateeffatanii jiru. Waltajjiiwwan wal baruuf Afrikaanonni qaban gatii guddaa akka qabu eeranii lammiileen diyaaspooraa biyyoota lamaan keessaa jiraatan keessatti gamtaa waloo uumuun hariiroo dhaabbilee gidduu jiru cimsuun barbaachisaa ta'uu simanii jiru. Biyyoonni hedduun wal amantaa diyaaspooraa fi biyyoota gidduutti uumanii fi haala mijataa isaan uuman irraa kan ka'e faayidaa diyaaspooraa irraa argatan dabalaa akka jiru simanii jiru. Dhimmoota jijjiirama mootummaa muummee ministeera Dr. Abiy Ahmediin durfamu Itoophiyaa keessatti dhufaa jiru diyaaspooraa biyyattiin deeggarsa jajjabeessaa ta'e argachaa jiraachuudha kan hin hime. Itti dabaluunis waggoottan arfan darbanitti wal amantaa diyaaspooraa fi biyya gidduutti uumamee fi dhaabbata walaba ta'e dhimma diyaaspooraa qindeessuu hundeeffamuu irraa kan ka'e hirmaannaan diyaaspooraa hojii misooma biyyaalessaa fi ijaarsa biyyaa irratti qabu yeroodhaa kara yerootti guddachaa dhufeeras jedhamee jira. Kabajamtoota daawwattoota keenya oduu yeroo kanaaf jennee walitti qindeeffannee kan hagaa ammaatti daawwattanidha. Oduu simbiraan gahuun alam gammachuun ture qophileen keenyatti ifu turti gaarii.